Sumayyaan tu aleekoo jette ayyuudha. Tu aleekoo ani iddoo ayyuun jirtu manaaf jedhee dhufaayyuu. Mana jedhee yeroodhaan dhufu waan tokko yoo na goote yoo na duuba deemte isheen akkattu torban lama ta'e maalii ta'e jettee qanii lakkoofti. Seeyidoodhaanuu waan tokko yoo ati taate yoo jetteetu isheen akka nama waa karoorfatetti haasa'aa jirti. Waan tokko yoo na goote yoo ani mana jedhee yeroo dhaqoon achi ga'u na daffaate na daffaate. Kanaafu Saidoo atiyyuu utoo ishee waan tokko siin godhii too qabdee siin daffa'in daffa'ummaan gombisuu otoo ishee siin gombisii dafii farramii fi dafii mallatteessii fi ani idimee madam qimamochee idimee YouTubeii laayikii subscribe yoonaa godhanii ani hojjedhe bitachuun nan danda'a bitadheerasi DMC real estate yeroo xumuramu achittis galuu nan danda'a. Ana silumayyuu maaltu beekaa durumayyuu yookaan jijjiirtettas ta'a yookaan waan ta'es gootettas ta'a. Kanaafuu ani ganaa lafa koo mana koo jedhee nama Adaamaa dhufa kaayyuu iddoo ayyuun jirtutti ayyaantu jette. Ayyaantu an kana booda maqaashuu Barakiinaa jedhumoo maali? Iddoo ayyaantu jirtu sanan dhufaani jette. Saidoo atu maladhu guyyaa tokko si daffa'uun shi hin oolu. Dafiiti waan godhamuu qabu godhiifi. Nagaan sinii faatoo qabdamtoota hordoftoota akkam jirtu. Nagaa qabduu sin akkamii fayyaan keessa nagaan keessa bakka jiraatta magaa har'a keessa laayikii godhaa laayikii gochuun dirqamadha. Kaleessa namni baay'ee iyyatanatti kennateera dubbittii waa'ee manaatiin dhuftee Saidoonii ayyuunii mana Sumayyaa ankoonaa godhi jettu kanaa dafii nuu fidii warri jettan jirtu isheen kun darbuun qabdu deebii akkamiitii deebistii Sumayyaan manni koo nyaatamee darbee fudhatame jettee fiigdee dhufti moo hin diddii kan jedhumtiire kunoo kaasheenoo hindidde ani amma kal jecha yeroo dhufu waan ta'e na goote isheen fayyaa shiyyuu miti isheen fayyaa miti kanaafiyyuu anusiif iyyuu sodaadheeratte wayne Sumayyaa wayne Saidoo isheenii warri shiyyuu akkuma warra nama kamiyyuu fakkeenya warri nama kamiyyuu jechuudha yeroo si ilaalanii jireenya kee ilaalanii keessattuu jaartii lama farra abbaa manaa isaanii jaartii lama qabu kana yoo ilaalanii wal bira madaalu kanaafuu jettee Sumayyaan akkuma nama kamii akkuma maatii kamii akkuma faamilii kamiillee itti kan warri shii haasa'anii yoo dubbatanii jette na mucaa isaanii uumaa maqaa isheetiin jiru waan ta'eef dubbachuu danda'u. Kanaafuu Saidoonii asii eessa olii gaddeemaa si garuu waan tokko maqaa keetiin hin jiru kan jedhan akkuma warra maatii kamiitiidha. Garuu isheen jechuudha hojii hin hojjettu humaayyuu hin gootu humaan gootu waan masa godhame kana kan kooti jechuu fudhachuu itti galuu maal jechuu kan isheen barbaaddu. Kanaafuu kenniifi dafiti farramiifi dafi waan barbaachisu hundumaa kenniifi torban lama minaameen kan jette torbee lama asitti waasi gochuu dandeessi isheenii akka jettetti jechuudha. Ayyuun haasaa shiqetti maal jechaa turte boriyyuu ga'uu yoomiyyuu ga'uun beeknu har'a maal buluu hin dandeenyu daqiiqaa 3 guyyaa 3 ji'a 3 maaliyyuu hin beeknu waan ati taatu immoo hin beekamu jette. Waan ati taatu hin beekamu kan siin jette ofii waasi gochuuf immoo situ harka shii keessa jira dubbuun keetu harka shii keessa jiraayyuu guyyaati waa taatu hin beekamu kan jettu maal karoorfatteetu wayne abbaa ijoollee koo jette. Wayne abbaa ijoollee koo iddoon taane buutee lafan taane buutee maal si godharumaa si gochuu hin danda'u garuu na azansiista atu lubbuun kee adagaarra jira waa'ee mana waa'ee lafaan lakkaa'inii kenniif hunduma isaa fafarramii ani nagaa kootiin ijoollee koo lafan taayetti guddifadhee kunoo nan hojjedha manas qaba ani iddoo sanayyuu hin gahu kuni karoora shii ta'uu danda'a jette yaa rabbi kiyya nagaa buusi tokko immoo
Isa tokko waan jedhe sasheenii Sumayyaanii nama biraa eegdi, nama biraa qabdi, nama biraatti heerumti hin jenne ayyuun. Isheenii qabeenya fudhattee jette, qabeenya isaasii fudhatteetu waan hundumaa fudhattee nama biraa eegdu qabdi waan ta'eef nama biraatti amma fudhattee heerumtu asumatti maqaa kootti naa jijjiirri qabeenya kee nama biraatti fudhattee akka hin heerumne isa isheen jette immoo Sumayyaan waan dubbattu wallaalte iddoo kanatti immoo akkas jette garrameenii ka'eetu atamma jetteen atiyyuu jetteen atu qabeenya namaatti dhuftee jireenya namaa irratti dhuftee atu Sa'idooniitu waan tokko ta'u jechaa jirtu Sa'idoo waan tokko ta'eeti rabbuu safaanaa jiraatu malee maasan godhin malee heerumuu kee xoolaayyuu deemtee heerumuu keetti oolaayyuu jette argitani hojiishi na Sumayyaan mana kana yoo fudhatte mana isaa ijaarameef maqaa ishiitiin ijaarame kan bitame sana yoo fudhatte hin deebi'u immoo jechaa jirti hin araaramu immoo jechaa jirti way Sumayyaan akkanatti hin haftu jechuudha booda turte waggaa 2-3-4 haa ta'u heerumuun ooluu yeroo san immoo qabeenya kana nama biraa nyaataa isaa dhufu sana nyaataa jette kanaafuu qabeenyi kee iddoo biraatti maa nyaatama kanaaf anaa kennii jette asitti ayyuu ati soo itti dhufte ati orma miti qabeenya irratti dhufte jette na anis ituma akkas ta'eyyuu ati akkas gochuu dhiistaayyuu jette kanaafuu ayyuus taanaani itti dhuftee manaa kennechaa jirti mitiira Sumayyaanis immoo rabboon godhi malee Sa'idoo irraa osoo deemtee hamma ta'e teessee booda yoo heerumteeyyuu qabeenyi ishii kanuma ishiiti maal gochii nyaata silaa namni biraa nama biraatti maa kenniti reekaan hin maqaa innoo kan ishiiti kan gaa'ela duraa jedhamee galmaa'ooti akkamti yaadama innaa ayyuuni baay'ee dubbii balleessitee jirti jechuudha hamma kana deemteetti ayyuu gadi fageessitee haasofteetti Sa'idoon garuu raafiliima ilaala salphisee ilaala dhugaa dubbachuudha waan nuni oriinuyyuu Sa'idoon hin salphisa waan kamiifiyyuu jechuudha amma yeroo inni guyyaa kenneef Sumayyaadhaaf deebinaan deebistu taanaan borii jedheen bor deebinaan deebistu viidiyoodhaanis haa ta'u keessaanis haa ta'u naa hin deebisu taanaan deemnee dhaqneetu manicha hin jijjiirraafi jedhe ayyuudhaa kenninaa jechuusaati yeroon akkas jedhu kaatee haammatte ayyuun kaateetu hin haammatte bakka kana jechuun Sa'idoon waan hundumaa salphisee ilaala qala dura ogumayyuu salphisee ilaala bar Sa'idoon ayyaannisa hin akka abbadu waan kamillee hin akka raruu hin akka abbadu olis hin fuudhu salphisee uma ilaala isheen kun garuu Sa'idoo dhumtuu nagaan qabu jette bar Sa'idoon bu'aan maaliin akka tuqamee jiru ani hin beeku garuu ani hin beeku mana ishii bakka Sumayyaan diddeetti inni immoo Sumayyaa yoo diddee siif hin jijjiirra dheeraa kanaan immoo naa jijjiirri kunoo diddee deebistee laal jettee amma immoo mala balaa ibidda manatti qabatta yaa Rabbi.